kanatti aasuun walaloo qabna. Qarree Samiraa Hussein walaloo qabdi. Samiraa yoo jiraatte hamileedhaan gara waltajjii simadha. Samiraa Hussein walaloo bifa addaatiin qophooyte waan qabduuf mee hamileen shaa Samiraa Hussein gara waltajjii dhufaa jirti walaloo qabattee waan jirtuuf السلام عليكم يا إخوتي في الله نجي أقبضني كان ديراف كان دلا كان ديو جرتني في كان نرى حلالا ربي سناتك فتو كنيساتو جالا ربي سناتك فتو كنيساتو جالا سجنتان تانية تارا برتن سحيبيتي المشي أميني برو أبا حلال شوتي بقى نجي عن لفتي غير نيروبيتي كريبو سنجنا ميرا جمبتشوتي كريبو سنجنا ميرا جمبتشوتي تكبير تكبير waa'ee kee dubbachuu silaanumaan fedha yeroon naaf hin gahu mee akkamiin godha yoo qalbii na cabdees dhiifama siin jedha gara walaloo kiyyaa achi tarkaanfadha gara walaloo kiyyaa achi tarkaanfadha walaloo kiyya kaarraa waa'ee lammii kootii kan musiibaan qabe akkuma tasaatti yaa rabbi dirmadhuuf situ abbaa haqaati yaa rabbi dirmadhuuf situ abbaa haqaati hedduudhaan yaaddawee keessi koo gubatee haala ummata keenyaa ilaaluun natti ulfaatee guyyaa ifaa kanaan natti dukkanoofte guyyaa ifaa kanaan natti dukkanoofte. Amileen hedduu xiqqaachaa jira mee amileen mee. Guyyuma keessa bara hongeen hagoogamnee qabeenya keenyaas dhabnee rakkoof saaxilamnee midhaan facaafannees takka yoom nuuf bahe osoo ijaan laalluu nurraa barbadaahe osoo ijaan laalluu nurraa barbadaahe. Loon keenyas beelaa fi oowwas dadhabanii takka takkaan nurraa kan dhumaa jirani yaa rabbi nuuf dirmadhu sii dandahani yaa rabbi nuuf dirmadhu sii dandahani. Rakkinni jabaattee dubbiin nutti hammaattee waan goonu wallaallee dubbiin faallaa taate ganni nurraa hafee bonni nu dheerate ati nu dhaqqabi yaa rabbi ol taate ati nu dhaqqabi yaa rabbi ol taate. Cinqii fi rakkoonis rabbumarraa dhufti qur'aanaan nuuf hime suuraa tagaabuun keessatti maa asaaba min musiibatin illaa biidnillah akkuma nuuf himanii rasuulli alamaa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa yoo nuti waliif tumsinee waliif goone rahmaa nu gargaaruuf taha mooticha ardiif samaa nu gargaaruuf taha mooticha ardiif samaa. Takbiir. Sabni keenya beelahaa akkamiin quufnee nyaanna yeroo rakkoo kana wal bira dhaabbanna nuti fooniif dhiiga wal malee maal qabna nuti fooniif dhiiga wal malee maal qabna. Rakkoof walloo keessattis rabbiin haa yaadannu waan nuti jabaatte isatti haa iyyannu irkoo jiruu keenya isa haa godhannu irkoo jiruu keenya isa haa godhannu. Waanuma qabnummee isaan haa gargaaru waliif tumsuudhaanis kan hiyoomin jiru nuuf idaa malee inni arshiirra jiru nuuf idaa malee inni arshiirra jiru. Yeroo rakkoo kana rabbitti iyyataa wanti nutti ulfaatu isaaf ni salphataa nu furi yaa rabbi yaa abbaa rahmataa nu furi yaa rabbi yaa abbaa rahmataa. Nuti fakkaatullee hundi dukkanaa rabbiin haa kadhannu onnee qulqullaa'an wantum naan dadhabne du'aayi milkaa'a wantum naan dadhabne du'aayi milkaa'a. Yaa rabbi situ isa kaan hidhee isa kaan gadhiisa situ kaan rakkisee isa kaan booharsa gahee nuun je'imee ba'aa situ buusa gahee nuun je'imee ba'aa situ buusa. Yaa rabbi nuuf gahee furmaata nuuf laadhu qabeenya nurraa badees deebisii nuuf laadhu jireenya gadadoo jalaa nu baafadhu jireenya gadadoo jalaa nu baafadhu. Walaloo barreessuu hedduus waan dadhabu lammiin koo rakkannaan as bahe arraahu dongorri kiyyas ibliis irraa ta'u wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Takbiir. Hamile hamile hamile. Qarree Samiraa Hussein galatoomii walaloo ajaa'iba akkamiin raagatan hamileen isin jiru duuba.